Hayye, akam jirtan. Kuni Java programmingi afaan Oromootiin kan qophaa'edha. Maqaan koo Masarati. Yaada yoo qabaattan, imeelii si fuuldura jiru yookiin immoo telegiraam akkaawuntii argaa jirtan kanaan yaada nuu kennuu dandeessu. Javaan maalii? Isa jedhurraa eegallaa. Javaan high level programming language and a platform ida. Kan jechuun Javaan afaan kompiitaraa kan afaan dhala namaatti dhiyaate bifa dhalli namaa hubachuu danda'uun barreeffamu jechuudha. Akkasuma immoo Javaan pilaatformiidha. Sababbiin isaa pilaatformii jechuun environmentii hardweerii yookiin softweeriin tokko software programming tokko irratti run ta'u waan ta'eef, Javaan immoo Java Runtime Environment yookiin GRE qaba. Sun immoo akka programming Java irratti run ta'u sababii taasisuuf Java akka pilaatformiitti waamuu ni dandeenya. Javaan Object Oriented dha. Object Oriented jechuun Javaan wantoota programmii isaa keessatti fayyadamu hedduu isaanii akka objektiitti kan inni yaada hojjetu. Inni kan biraa Javaan School Programming Language dha. Kana jechuun dhiibbaa vaayireesii ta'ee kan biraatiif carraan inni miidhamu baay'ee dhiibbaadha. Javaan yeroo jalqabaaf kan hojjete kaampaanii Sun Microsystems jedhamuuni. Kaampaaniin kun yeroo har'aa Oracle jedhamuun kan inni waamamu. Javaa namni hojjete James jedhama. Sababa kanaaf Father of Java yookiin immoo Abbaa Java jedhanii kan isa waamani. Kiraateriyaa yookiin ulaagaan namni tokko barnoota Java barachuuf isa barbaachisu yoo namni Java barachuuf ka'e tokko beekumsa bu'uuraa C yookiin C++ qabaate baay'ee gaariidha. Sababbiin isaa namoonni jalqabaaf eegalan barnoota C yookiin C++ erga baratanii barnoota Java yoo baratan loojikiin programmingii baay'ee waan salphatuufif jechuudha. Audiensiin yookiin immoo tutoriin kun kan inni qophaa'eef namoota Java programmingiif jalqaba ta'an warra biginarsiidhaaf jechuudha kan inni qophaa'e. Javaan gosa baay'ee qaba. Applikeeshinii inni hojjetu irratti hundoofne jechuudha. Inni jalqabaa Standalone Application jedhama. Kuni Desktop Applicationidha. Yookiin immoo Window Based Application jennee waamuu dandeenya. Isaan kana. Isaan kun dhuunfaadhumatti maashinii keenya yookiin immoo kompiitera keenya irratti feene itti fayyadamna jechuudha. Fakkeenyaaf namni kamiyyuu kompiitara isaarraa miidiyaa pileerii ni qabaata. Miidiyaa pileeriin viidiyoo ilaaluudhaaf, muuziqaa dhaggeeffachuudhaaf nu fayyada. Miidiyaa pileerii, antiivaayireesii fi kan kana fakkaatan kan nu kompiitara keenya irratti fe'annu fakkeenya standalone applicationii kan Javaan hojjetaman jechuudha. Isaan akkasii sana barreessuuf laabireeruta Javaa keessaa kan akka Swingii fi Java FX fayyadamneeti kan barreessinu. Inni kan biraa web applicationidha. Inni lammaffaarra jiru. Web applicationiin immoo applicationii serverirraa qabnu kan dynamic page uumuuf nu fayyadu jechuun serverirra applicationii wayitu jira. Userin bakka adda addaa ta'anii applicationii sana karaa hidhaa isaatiin yookiin linkii isaatiin gaafa quunnaman peejii adda addaa maashiniin hunda irratti kan nu uumu jechuudha. Programmoota akkas akkasii barreessuuf sarveleetii, springii fi kan kana fakkaatan laabireerota Javaadha kan nuti fayyadamnu. Inni kan biraa enterprise applicationii jedhama. Enterprise applicationiin distributed applicationiidha. Applicationii loadingii guddaa qabu yookiin immoo daataa guddaa ofirraa qabu kan prosesiin isaa turu
serverii irraa yookiin immoo bakka jiru yuuzarii bira ga'uuf kan yeroo itti fudhatu jechuudha. Fakkeenya kanaaf gaarii kan ta'u baankiidha. Baankii applikeeshinii baankiin fayyadamu fakkeenya enterprise applikeeshiniiti. Isaan barreessuuf EJB wanna jedhamu fayyadamna. Kana biraa mobile applikeeshinii dha naafafaani. Mobile applikeeshiniin applikeeshinii nuti mobaayiliidhaaf yookiin immoo smartphoneidhaaf fayyadamnu jechuudha. Applikeeshiniin nuti smartphone irratti barreessinu gosoota Java applikeeshiniiti jechuudha. Sana immoo barreessuuf Androidii fayyadamna jechuudha. Androidiin mobile applikeeshinii nu barreessuuf nu fayyada jechuudha. Chaanelii kana sheerii fi sabiskiraayib godhaa hiriyoota keessan biraan yoo geessan barnoota dabalataa fuullee tokko irratti argaman akka argattaniif immoo sabiskiraayib godhaa. Leessanii itti aanutti features of Java yookiin immoo amaloota Java ilaalaa. Nagayaa ta'a.